Mu'jizaa Rasuula Rabbii keessaa takka nu himi. Bishaan quba lameen jidduu yaa'u. Bulchaan Itoophiyaa Mallas dura eenyu bulchuu ture? Akka. Abzeenaadha. Sooyitii yookaan sagalee Rabbiin Qur'aana keessatti irra fokkottu sagaleedha jee sagalee bineensa kamiiti? Harree. Sahaabticha Zannuureen jedhamu. Laqabni isaa qoosaan isaa jechuudha. Sahabaa kam? Faransii fi Jarman. Bulchaan amma Ugaandaa bulchaa jiru eenyu? Dubartoota Rasuulaa keessaa tan nikaa godhamte Arshitti dubartii tami? Bismillah, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan daawwattootaa fi hordoftoonni Falaah Tuub. Akkam jirtan bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isinirratti haa jiraatu jenna. Egaa yeroo dheeraa isinirraa turree amma sagantaa haariyaa walitti deebinee jirra. Egaa sagantaan qabannee turre har'a chaalenjii sagantaa addaati. Sagantaan har'aa gaaffii fi deebi'uma. Gaaffii fi deebii haala addaatiin finne. Sagantaan tuni gaafiin gaafadha. Gaafii namni naa deebisee na jalaa baha. Kan deebisiin immoo akkuma agartanitti bishaanii jira. Bishaan kana mataa irratti dhoosnaa jechuudha. Hayya asumaanuu maqaa isaanii waliin haa dhaggeeffannu irraa eegalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Hidaayaa Roobaa Hassan jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maqaan kiyya Maawardii Abubakariin jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyyaa Mustariyaa Isaa kan jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Faayizaa Muhammad jedhama. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota Falaah Tube asumaanuu gara gaaffii teenyaa kallattumaan itti seennaa. Asumaanuu chaanaala keenya warri duraan faamiliin ta'iniif faamilii nu ta'a isiniin jennaa. Share, subscribe, like nu godhaa isiniin jennaa. Asumaanuu gara gaaffii teenyaatti kallattiin haa dabarru. Obboleettii teenya Hidaayaa irraa eegalla. Hidaayaa, get ready. Hayii gaafiin duraa akka jettu bulchaan amma Ugaandaa bulchaa jiru eenyu? Musabini. Musaban jettee harkattee jirti. Bishaan jalaa baate. Gaafii itti aantu. Bakka anumarraa eegala. Maatii miti deemu. Anumarraa eegalanis. Bulchaa tokkorra maqaa qomaa hin beeku. Gaafiin itti aantu Awurooppaa keessaa qaarraa jechuudha. Qaarraa Awurooppaa keessaa biyya lama nu himi. Faransii fi Jarman. Faransii fi Jarman. Maashaallah harkattee jirti. Bishaan jala bu'u jirti har'a. Ayyee gaafii sadaffaa Mustariyaa. Gaafiin sadaffaa dubartiin sabbata dura hidhatte dubartii tami? Takka, lama, sadii, afur, shan. Asiyaa. Soorii dhabdee jirtaa? Ka deebisteellee dhabdee jirtaa? Qophaa'i. Wanni nuti Ana miti isii bira jira. Fuularraa isii bira jira sorry. Mustariyaa waan bira jira dabalta. Hajarii bar. Sorry ayi. Hajarii ati dogoggorsiisee saara. Ayi asumaanuu gaafii obboleettiin keenya dhabde komentii jala nu kaayaa. Gamaa keetii dabarraa amma. Gaafii afraffaa. Dubartoota Rasuulaa keessaa tan nikaa godhamte samiitti arshitti dubartii tami? Juwariyaa. Takka itti ati lama sadii afur Ja'a. Juwariyaa. shan. Dhabdee jirti. Juwariyaa maali yoo ta'u? Bishaan ijaa baruun qubatu akkam? Zainab binti Zainab Juwariyaa. Egaa gaafii qaqallaani gaafachuu jira. Wallahi kan ni irraanfatte malee. Wallahi babal'aalii. Juweeriyaa jechuu fedhee bar. Juweeriyaa miti lakki. Zainabaa jechuu fedhee. Sorry, sorry. Gaafii obboleettiin teenya dhabde hayya asumaanuu koomentii jala nu haaya ayizosh. Hayyee adde Hidaaya qophaa'i. Gaafii marsaa lammaffaa asumaan eegalla. Hidaayatti deebine. Hidaaya gaafiin akka jettu sahaabticha Zannuureen jedhamu. Laqabni isaa qoosaan isaa jechuudha. Sahaabaa kami? Takka, lama, Kan ijoollee nabiyyi lama fuudhee maqaan isaa na jalaa kutaa. Sorry. Usmaanii. Usmaanii. Waa'ee Usmaan dhumuu didee. Maal sirra risanii yookiin no inni faca'aa bar bishaan. Addaan irraa fageessa. Akkamittiin Usmaan yoo nama qabbanu. Gaafiin teenya gaafii jahaffaadha. Samarsaa lammaffaa gaafii lammaffaa Rabbiin sooyitii yookaan sagalee Rabbiin Qur'aana keessatti irra fokkottu sagaleedha jee sagalee bineensa kamiiti? Harree. Harree. Harkattee jirti. Marfee eenyutti kan isa? Anarra naqamuun amma. Marfee eenyutti kan? Hidaa isitti kanee? Mustariyaa gaafiin akka jettu tanumaan irra deebi'a. Gaafiin akka jettu mu'jizaa rasuula Rabbii keessaa takka nu himi. Bishaan quba lameen jidduu yaa'u. Bishaan 2000 jidduu yaa'u. Hayya deebistee jirti. Jalaa baatee bishaan jalaa. Yaa Rabbi na gargaari. Gaafiin itti aantu Faayiza qophiidha. Gaafiin itti aantu akkaneetti bulchaan Itoophiyaa Mallas dura eenyu bulchuu ture? Akka Abzeenaadha. Miti miti Mangistuudha. Ani hin qoraani waan akkanaa. Ni hin beeku. Mangistuudha Mangistuudha. Maal marabbisin bareeda. Waan biyya keetii ture. Ayyee gaafii kanaaf dhabdee jirti. Hara gaafii biraa. Way ganaan gaafadha. Bishaan nu qubsitanii nu galchaatanii isin. Eega. Waan nuti beeknu yoo nu gaafatte yoo ati waan akkanaa nu gaafatte. Ayyee. Hidaya qophiidha. Deemtanii hin beeku. Waan biyya keetiitii bar. Gaafiin akkana jettu. Rasuulli yeroo meeqa umraa godhe? Jiru isaa keessatti. Umraa yeroo takka. Lama, sadii, Yeroo takka. afur. Yeroo afur. Hajji dhaabata tana takka godhe. Ani madu wallahi bishaan kuumee madu. Gaafii tana baay'ee ayizosh waan taatu. Wallahi billahi amma booda narraa gawaa gaafii madu. Bakka tana booda waan mataa keessaniiti. Hogguu takka taatu dhumte gaafii waa'ee mataa keessaniiti. Okay? Ahoyi. Hajji dhaabata takka godhe. Hayyee. Maawardi gaafiin tun ni ulfaatti. Maardii jabduudhaan deemu. Yaa waan hin deemsifame qabame. Jabdeettee fi waan hin deemsifame bakka. A'aa. Mililik wanti. Okay. Gaafiin akkana jetti. Nama haadhaa fi abbaan kee dhale kasiif obboleettii hin ta'in eenyu? Takka. Anuma. Lama. Argattee jirti. Gaafii karaa barbaaduun gaafattu beeku. Takka taanuma kana booda. Hayyee obboleettiin teenya harkattee gamana haa dabarru. Mustariyaa. Qophiidhaami? Hayyee. Karaa shanirra. Foon halaalii kayoo nyaatan uduu cabsu. Foon kami? Takka. Lama. Sadii. Foon harree. Harree maali? Harreen halaalii? Faayidaan tun qofa. Amma faa quufee baran. Deebisanii. Yaa Rabbi. Ayi galaan gaa garagali garagali. Ani hin deebisu sinatti si jammar. Yaa Rabbi achi na gargaari. Laa siiraa. Yaa Rabbi harruma Siiraa. No siiraadha tun. Sira maali? Siiraa siiraa. Saree nama biraan na dabarsine takka natti Okay, gaafii no qala jechuun waan siiraa tokko. Garuu xiqqoo narraa achi buusi daqiiqaa xiqqoo. Okay, gaafiin akka jettu gaafa rasuula rabbiitii fi sahaabtichi Abaa Bakr Siddiq sahaabaa rasuulaa waliin hijiraa bahan namni isaan qabe gaala 100 kan namamaa fi shillimaata jee isaan hordofee jala deeme eenyu maqaan isaa? Suraaqaa. Suraaqaa harkattee jirti. Isin hundinuu gaafii tana gaafiiwwan dhaggeeffadhaa waan hin ani jiru. Gaafiin ani isin gaafadhu gaafii faallaati. Gaafii dhugaa naan deebistan faallaa naa deebistan. Sakandii sadiin isin kanna sakandii 3 keessa deebisuu qabdan. Hayee gaafiin tiyyaa asirratti gaafiin ani qabu gaafii addaati. Gaafiin isin gaafadhu gaafii sobaa naa deebistan gaafii faallaati jechuudha. Gaafii tiyyarraa. Hayee sakandii 3 qabdi sakandii 3 keessa deebisuu qabdan. Hayee Hidaayaa. Gaafiin akka jettu obboleessa ni qabda. Hin qabu. Wayii obboleessa kiyya. Hidaayaa bira hogaan tana booda. Okay, hayee. Siyaama gaafadhu Samiira. Maawardi uffata kan firraa qabda. Akka. Adii. Sadii. Adii. Hayee. Hayee. Mustariyaa halkan keessa maaltu jira? Urjii. Faayisaa qophaa'e. Abbo Dumeeti bishaan kana narraa achi bishaan tara hundaa'u quubeen jira narraa achi deem bishaan kana. Bakka sadiin gaafadhe. Sadii moo afur afur? Garuu gaaffii nagaa na gaafadhu. Okay. Gaafii nagayaatiif kanaan ta'e ammaa kan dhiisaa yaabba achi ilaalime. Hayee gaafii tiyya akka jettu Faayisaa. Jaarsa ni qabda abbaa manaa? Hin qabda. Nin qaba. Daawwattoota asumaan hin deema hin qabu. Ani singiliidha jette bakka. Daawwattootaa fi hordoftoota Falaahtuu gaafii xumuraa isaan hunda takka takka gaafannaa. San booda qophii teenya ni raawwanna. Hayya Hidaayaa gaafiin si gaafadhu sakandii 3 keessa deebisi. Maqaa rasuulaa lama naa himi. Muhammad Takka. Ahmad. Lama. Rabbi si baase. Hayee Maawardi gaafii xumuraa. Nabiyyiin dura dachii irratti ergame. Awwalu rusuli kajaamee beekamu. Nabiyyii kami? Nabi Nuh. Nabi Nuh alayhi salaam. Deebistee jirti. Hayyee. Mustariyaa. Qur'aanni suuraa meeqa qaba? 114. 114. Suuraan basmalaa hin qabne suuraa tami? Suuratu Toobaa. Suuratu Toobaa. Gaafiin dhumtee. Gaafiin dhumtee. Daawwattootaa fi hordoftoota Falaahtuu asumaanuu qophiin keenya asumarra raawwatti waan nu wajji turtaniifuu turtii gaarii isiniin jenna galatoomaa hanga qophii biraatiin walitti deebinu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.